Kaleessa ishiinis akkuma kiyyaaf keessanii fuula uuman ishiidhaaf kenne fuula gaarii fuula bareedaa rabbiin hin bareeda jedhee uumamaan ishiidhaaf kenne qabdii haa ta'u malee yeroo keessaa keemikaalota garaagaraatiin fuulli ishii akkas badee jira jechuudha. Ashamaa harka fuunii hordoftoonni kennaa jaalalaa akkam jirtu nagaa keessanii annagaadhaan rabbiin galannaa ta'u isinis lafa jirtanitti nagaa guddaa qabaadhaa isiniin jira obboloota koo arra jechuudha. Waa'ee keemikaalota yookiis immoo qorichoota saamunaa garaagaraa mana madaamii keessatti kan ittiin hojjennu jechuudha. Yeroo hammaa kanatti namoota hedduurranii miidhaa garaagaraa ga'ee jira jechuudha. Yeroo darbellee jechuudha viidiyoo waan ta'ee dhimma kiroorsii filaashiiwwan garaagaraa irratti walii qabatu dabarseetiin jira jechuudha. Ammallee jechuudha namoonni haaraa biyyaa baatanii kan beektan beektu kan hin beeknellee jechuudha of eeggannoo guddaa akka taasiftanii namoota miidhamanirraa fudhadhee to'ii gara keessan dhufeetiin jira. Kanaaf iyyuu jechuudha viidiyoo koo hamma dhumaatti dhaggeeffadha. Asumaan immoo haaraa kan taatanii sabskiraayib gootanii gara maatii keenyatti dabalamuu hin dagatina. Akkasuma immoo yaada keessan qeeqas haa ta'u waanuma kamiyyuu haa ta'u koomentii godhaadhaan fudhadhaa. Iddoon itti sirreessutti na sirreessa. Deeggarsi keessan na wajjin haa ta'u isiniin jira obboloota koo. Micayyoon kun jechuudha akkuma argaa jirtanii suura irratti lammii biyya biraati jechuudha. Lammii keenya otoo hin taane haa ta'uyyuu malee jechuudha. Kiroorsiinii fi filaashii garaagaraa wantoonni ittiin mana keessatti dhimma qulqullinaa irratti oolu qaama ishii isa uumamaa fuula ishii jechuudha jijjiireeti jechuudha kan inni jiru. Kanaaf iyyuu jechuudha sooshaal miidiyaa isaanii irratti namoonni hundumtiyyuu akka of eeggatanii fi maxxansanii jiru jechuudha. Kanaaf iyyuu jechuudha nutillee jechuudha akka of eeggannuuf jechuudha. Keessumaa ijoollonni akka koo jechuudha shamarran biyya arabaa keessa mana madaamii keessa hojjettanii akka irraa of eeggataniif jechuudha. Wanti ta'e dhufee otoo nurra hin ga'in nuti immoo of eeggannoo taasisuuti qabna jechuudha. Maaliif abbaa yoo of eeggate malee gandi namaaf hin birmatu jedha Oromoon. Nan dogoggoree dhiifama isiniin jira. Abbaayyoo iyyate gandi namaa birmataa jira jechuudha yeroo Oromoo yeroo mammaaku. Kanaaf iyyuu jechuudha wantoonni nuti mana keessatti itti fayyadamnu kiroorsii akkasuma immoo filaashii wantoonni garaagaraa kun jechuudha keemikaalota qabu jechuudha. Keemikaalonni kun yeroo dhaqee jechuudha fuula keenyatti faca'e yookiis immoo qaama keenyatti faca'ee keemikaala waan qabaniif qaama keenya gubuu qaama keenya jijjiiruu qaama keenya jajallisuu jechuudha. Iddoo buusaa isaatitti jechuudha danda'u jechuudha. Kanaaf of eeggannoo baay'ee taasisuuti qabna. Yeroo kana fayyadamnu funyaan keenya afaan keenyatti illee uffata yookiis immoo maaskii godhachuuti qabna jechuudha. Anillee jechuudha baay'ee harki kun miidhamee jira jechuudha sababa kiroorsiitiin. Kanaaf iyyuu of eeggannoo taasisaa isiniin jira. Adaraa keessanii alaarjikii garaagaraa waan isinitti ta'uuti danda'uuf jechuudha obboloota koo. Gaafa jechuudha keemikaalli isaa sun dhaqee afaan keenyatti namu jechuudha. Marrimaan keenyallee mada'aatii jechuudha kan inni deemu. Akkasuma immoo sombi keenyallee jechuudha dhaqee too'ii keemikaalli kun nu keessa gadi galee too'ii keemikaalli kun somba keenya gubuutii danda'a jechuudha. Hammayyuu nan dhukkubsinee itti fayyadamaa jira jechuuti dandeessu jechuudha obboloota koo. Garuu akkas jechuuti hin qabnu jechuudha. Deemsa keessa gaafa jechuudha keessa keenya fixee gubbaa keenyatti ba'ee dhukkubbiin nutti dhaga'amu gaafa sana jechuudha irraa hafuutiin dandeenyu jechuudha. Qaama keenya hunduma isaa keessa isaa nyaatee gaafa fixe wantuma hojjannellee itti boqochuutii hin dandeenyu bakkuma jirrutti hafuutii dandeenya jechuudha. Kanaaf iyyuu of eeggannoo taasisuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha obboloota koo. Kanaaf adaraa keessanii yeroo fayyadamtan harka keessanitti illee maaskii godhachuudhaan akka yookiis immoo jechuudha wantoota tokko mi'a olii qabu yeroo ittiin dhiquus hin barbaachisee hanyuudhaan jechuudha
kan ittiin buruushiidhaan jechuudha irraa itti naqaatoo ittiin kakaasaa malee harka keessan qaama keessan keessuma jechuudha lapheedha jechuudha yeroo baay'ee laphee isin dhukkubsa jechuudha keemikaalonni akka kiroorsii filaashii wantoota garaagaraatti mana qulleessan kana keessa kan dhufu jechuudha yeroo tokko naanillee lapheen dhukkubee ture sana booddee kiroorsiin kun akka akkas na godhu natti himanii turanii erga sanaan dhiisee kinoo hamma na dhiisee jira waan ta'eef isinillee jechuudha of eeggannoo taasisaadha. Otoo hin dhukkubsatin isiniin jira obboloota koo waaqayyo immoo nagaa guutuu nuuf haa kennu fayyaattis nu haa eegu waaqayyoon gaditti garuu of eeguun baay'ee barbaachisaadha waan ta'eef adaraa keessan of eegaa isiniin jira akka mucayyoo kana akka hin taane akka hin dhukkubsanne yeroo baay'ee jechuudha shamarran biyya arabaa kan isaan dhukkubsatanii keessi isaanii somba isaanii amma afura baafachuu dadhabanitti laphee kooti jedhu garuu somba isaaniiti jechuudha kan irratti wantoonni tokko kan ba'uu danda'an inni immoo maalidha otoo nyaatiif mana qulqulleessinaa bakka filaashii garaagaraa kun keemikaalonni isaa dhufanii jechuudha marrimaan keenyatti qabatu gaafa sana deemnee too'ii jechuudha miidhamni gurguddaan dhukkubni gurguddaan nurra ga'uutii danda'a kanaaf of eeggachuun baay'ee barbaachisaadha isiniin jira obboloota koo of eeggannoo taasisaadha isiniin jira otoo hin dhukkubsatinii darbees immoo jechuudha nuti akka jechuudha warra bira hojjennu nuti yerootti mana yaalaa deemnee cheek of hin goonu jechuudha gaafuma nu dhukkubee isayyuu jechuudha dabneetoo hin himannu waan ta'eef gaafa nu dhukkubee keessi keenya dhume jechuudha kan nuti himannu kanaaf of eeggannoo ofiif taasisuun of kunuunsuu yaadachuun baay'ee nu barbaachisa isiniin jedha. Kanaaf adaraa keessanii waaqayyo immoo lafa jirtanitti isin haa eegu jajjabaadhaa isiniin jira. Viidiyoo biraatiin immoo deebinee amma wal arginutti nagaan turaa yaadni dogoggoraa yoo jiraate immoo asumaan jechuudha dhiifama naaf godhaa isiniin jedha baay'ee isin jaalladha nagaan turaadha baay baay.